Sadarkaa amma jirru kanarratti argamuun keessan yoo wanni kun amma biyya tiyya biyyaan irraa dhufe ta'e umaa naman ajaa'ibu beeku. Dargaggeessi ganda hundatti waan akka garee dargaggummaa ganda hunda ganda gandatti jira yoo jedhan ni mala. Namalleen ajaa'ibu beeku. Asitti immoo dubbii ajaa'ibaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tika isaatiin waan kanarra isin tiysee gaaddisa caayaa jalatti tiiyfaman. Caayaa san akka Rabbi isinii taasisu Rabbi irraa isinii kadhadha. Guyyaan har'aa kuni guyyaa dargaggeessaati. Namni biroo haa xiqqoo dargaggummaa ofirratti shakke yoo jiraate an dargaggeessaa ofiin jiru ofuma keessatti jiru. Amma si galee miskiina. Amma si galee an dargaggeessa ofiin jaa ofuma keessatti gad. Dargaggeessi akka shari'aa islaamatti ummata tokkoof lafee duydaati jedhanii. Lafee duydaati. Dargaggeessi waan laafaa mi beeku. Lafee duydaati jedhanii. Isaan hawaasni lafaa kaa isaan guddata. Isaan misoomallee. Isaan baratallee. Hegereen ummataa dargaggeessa irratti hidhaadha. Hegereen biyya takkaa dargaggeessa biyya san irratti hidhaadha. Ummata tokko yoo laaluu feete ummanni kun fuula dura ni guddata, ummanni kun fuula dura ni hora, ummanni kun fuula dura abdiin isaa ta fuula duraa bareedduu ta'uu xiinxaltee laaluu yoo feete dargaggeessuma isaa kana laalii jee dargaggeessa amma inni qabu kana. Isinii galee waan hin jeeku nama? Ummanni kun fuula dura ummata guddatu ummata bakka gahu jechuu yoo madaaluu feete dargaggeessa kana laaltaa jee. Yoo dargaggeessi kun waan barnootaa, waan guddinaa, waan kabajaa, waan ulfina irra jiraate ummanni kun yoo har'a kufellee guyyaa tokko numa ka'a jedhan. Ummanni tokko kufuuf taa'aa wanni itti ilaaltu immoo dargaggeessa amma jiru laali. Dargaggeessi amma jiru wama xiqqishoo, waan gadi galoo, waan yeroo, waan faayidaa hin qabne, waan safuu hin qabne, waan barnoota hin ta'in, waan faayidaa hin qabne keessatti dargaggeenni har'a yoo jiraate ummanni kun hanga fedhe darajaa fedhe illee jiraatu guyyaa tokko ni kufaa jedha. Ka'iinsi ummata tokkoo dargaggeessa isaatiin. Jirjiiramni naan biyya takkatti ka dhufu garuma hundaanuu diiniin illee ta'e, diinagdee illee ta'e, hawaasummaa illee ta'e guddinni gara fedhee kan dhufu dargaggoota biyya saniitiin dhufa. Isin har'a hawaasa keenyaaf dargaggeessa hawaasa keenyaati. Amiin maal jeenaan jee. Joolleen har'a umriin siidhaa amata shanii xixiqqoon tun. Joolleen tun abadan ani itti hin farrisuu beeki. Itti hin farrisu. Numa haasawu malee hin farrisu. Hin sodaatiin ta'u. Joolleen xixiqqoon amata shanii tun haa nuu toltee fuula dura amata 20 as deemu joolleen tun joollee kabajaa qabdu joollee diin beeytu joollee masgiida beeytu haa taatu yoo jenne dargaggeessa kana jabeessuudha ka amma jiru kana. Sheekha akka amiin kanaa miti katabi naa seema sheekutilleen dhiifama naa godhaa dhiifama akka gaariitti jiru. Anaa miti. Ani amma harka na ziyaartanii maashaallah sheekeen jechuun numa malaa beek. Maaliif akkana jedhamanii beektaa nama na dhaga'u jira waa xiqqoo as keessa. Amata 10 irraa silaa rabbumaa beekaa yoon eegee deebi'e nama tokko kana dhaga'u hin qabu. Miskiina wallaahi. Gowwaa ta'uun gaarii mi beek. Namni tokko kana dhaga'u hin jiru. Isin hin gundulloomtan bakooraa qabdanii deemtan ijoolleen afaan kiyyan dhageessu rakkoodha. Wanni dargaggeessi kun akka gaarii beekuu qabu. Abdiin ijoollee xixiqqoo amma ol deemtu abbaa fi haadha qofaami abdiin isin kanatu. Namni ijoollee sanitti dhihaatulleen isini, namni ijoollee san afaan beekulleen isini, namni ijoollee sanatti haasa'uu beekulleen isini. Dargaggeessi itti gaafatama cimaatu isarra jira. Waqtiin shabaabaa tun, waqtiin dargaggummaa tun yeroo dheertulleedha. Subhaanallah yeroo dheertuudha beeka. Dullumti tun hedduu dheertuu mii beeka. Namni tokko eega xoorataa ba'e hangam takka tura? Namni eega xoorataa ba'e barsii duruu fixate asitti nutti hin du'inii amata 10 ta'us 5 ta'us waan rabbi isaa qoode taa'ee haa du'u jedhanii hojiirraa ofirraa baasanii bar. Masii galee namni eega dulloome, eega xoorataa bahe, hangam takka tura? Rabbumaatu beeka. Dargaggeessummaan ammoo mee akka biyyi teessan tun lakkooytutti amma 18 irraa kaasi. Ilaa amata 45 ilaa 50tti ati dargaggeessa lakkaawamtaa beeka. Haga 50 dabarretti. Masii galee namaatu amma qaraa ta'eetuma kana qasham qasham ta'e malee, dargaggeessi dhugaadhaa ka dur abbootaa tun toora 30 hogogee dargaggeessa jechuun san. Ijoollee bishaan tana ta harki bishaanii, ta ijji bishaanii tun amma tun dargaggeessa ta'uun yerumaan nutti fidee beek. Yeroon tun dheertullee ta'u. Eega amata 15 ballagan irraa shari'aa Islaamatti namni tokko nama guddan lakkaa'amuudhaaf ballaguu qaba. Ballaguu jechuun bakka dhiiraa gahuu jechuudha. Bakka dhiiraa gahuu jechuun daa'imummaa keessaa bahee yoo dhiira ta'e, miskiina wallah. Xiqqisho wanni akka afkarroo asin nama dhudhuftee, sagaleen nama jirjiiramte. Sagaleen xiqqoo jirjiiramtee, rifeensa dhokatanii haadan ni beektaa? Rifeensi dhokatanii haadan kun akkumatti waasitti dhudhufuu eegale. Toora amata 15 wayita geesse gara nama guddaa siixee jechuudha. 18 jechuun dirqamaa miti, namumaa kaayate malee. Dubra yoo ta'es akkasuma ta'ee sunnaan wahii itti dhufuudha, wanni dubartii dubratti dhufu sun. Achi booda gara nama guddatti lakkaawamte. Nutilleen duruu gara seenne jechuudha. Yeroo san irraa kaafnee yeroon tun irra dheertuu yerooti. Qajeeloo dhaggeeffadha. Waan laaltan kan biroo dhiisa. As keessa na laala as. Asillee mi as na laala as. Ee miskiina, lamma si gala as. Yeroo dheertuun tun amma yoo dhugaa taate amata 18 irraa kaafnee ilaa 40tti yoo sii kennine, mee jidduu tana amata ati qabdu haga inni dheeratu laala. Yeroon tun irra qaalii yerooti. Yeroo waa baranis yeroo tana. Yeroo waa hojjetanis yeroo tana. Yeroon hawaasa fi tajaajilanis yeroo tana. Yeroon ati fuutus yeroo tana. Yeroon ati hortus yeroo tana. Asuma keessa hanguma kana. Amata 30 20 jidduu tana. 18 irraa ilaa 40, 45 ilaa 50 jidduun ati dalaydus, qaraatii sila jalqabaan eegalanii, yeroon ati barsiiftus, yeroon ati hojjettus, yeroon ati hawaasa kee tajaajiltus, yeroon ati fuutee bultii jaartus, yeroon ati ilmoo dhaltee guddiftus, ilmoo dhaltee dhungattus yeruma tana keessa. Yeroon diiniif dalaydus yeroo tana keessa. Diin eega dulloomanii dalagan hin jiru beekee kitaabarra. Eega dulloomtee Rabbi yoo tawbaa sirratti deebi'e san kirikkirii hin qabu. Rabbi tawbaa sirratti haa deebi'u. Ammoo yeroon hojii akka kutte beeka. Yeroo tana amma warri keenyas waan nurraa eega. Ilmaanis wayi nurraa eegan. Jaartinis wayi nurraa eegi. Hawaasninis wayi nurraa eega. Akkanaan ammoo hojiinis harkaa nu qabdi. Diinis wayi nurraa eega. Isin gala afaan Oromoo kun. Yeroon tanuma. Irra cimtuu yerooti. Nabi alayhi salaatu wassalaam, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Odoo waa shan sitti hin dhufne waa shan saammadhu jee. Dafii jalaa dafii, yeroo hujirra oolfadhu dafii. Waa shantu duuban dhufuu deema, waa shan dafii saammadhu. Waan san keessaa tokko dardarummaa tantee saammadhu odoo dullumti sitti hin dhufne. Mati galee dardarummaa tana diin hin dalagi. Dardarummaa tana Rabbiin gabbari. Dardarummaa tana hawaasa keetinis kaaddami. Dardarummaa tana diininis hojjedhu, diinagdeenis hojjedhu, hawaasanis hojjedhu, bultis itti jaari. Hojjedhu yeroo tana. Odoo dullumti sitti hin dhufne saammadhu. Akkana nu barsiisa Nabi sallallahu alaihi wasallam. لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Namni guyyaa qiyaamaa wayta fuula Rabbii dhaqe, dirree qiyaamaa, dirree dhaabbataa san, يوم يقوم الناس لرب العالمين, guyyaa namni fuula Rabbii dhaabbatu, وقفوهم إنهم مسؤولون, dhaaba. Ni gaafatamanii tarree dhaaba. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله. Warra duniyaa gubbatti akka fedhetti bule wali qaba. Akka isaan wal fakkaatanii walitti fida. Akka galmeen isaanii wal fakkaattu. Hattuu gama hattuudha. Faradduu gama faradduudha. Nama hawaasa cinqe. Waan faradduu duniyaa tanarra jirtu jihaa tokko qaban. Basaasa jihaa tokko qaban. Ammasii galaa. Warra ribaa jihaa tokko qaban, warra yakka zinaa qabu jihaa tokko qaban, akka wal fakkaatu, akka galmee wal fakkaatu. Waazwaajahum jechuun akkasii beeki baadhasaa. Fidaa kaasaa jedhanii waqifuuhum dhaabaa jedhe innahum mas'uuluun. Akkana dabruun hin ta'u. Tokko tokko gaafatamanii dhaabaa jedhan. Namni waa afur irraa gaafatama fuula rabbi irraa deemuu hin danda'u jedhan. Waa afran sanirraa tokko kana qajeeluun naa jabeessa. Wa'an shabaabihi fiimaa ablaa. Gaafiin tuni dargaggummaa kee maalitti fixxe? Gaafii kanaa beek. Dargaggummaa kee maaliif fixxeedha? Deebisaa kennuu qabda. Laffaan nama hin baasu, kijibni keeziin sein, keezii teenye tana hin sein. Keezii godhanii wama feete itti guuttee itti kijibdee akkasitti fiddu sitti hin fakkaatin migirishiinaami. Rabbal caalamiina fuula dura jirta ka waan dhokatee fi waan ka huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum fi ajinnatun fi buxuuni ummahaatikum. Gaafa ati garaa jirtu si beeka garaa haadhaa keessa odoo waan tokko hin ta'in ati. Hal ataa ala al-insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuuraa. Dardarummaa tantee maalitti fixxee? An amma yoo gaafii tana isinii kenne isin amma dura ganaa dardarummaan teessan hin dhumne gariin keessan ijoolleen ammuma eegalteehu inshaallah yeroon dhaqqabatte jee kajeelaan rabbi isin haa dhaqqabachiisu odoo isin jiraan qisaasan qisaasni duniyaa tana gubbaa qisaasni ni jira qisaasni akka yeroodhaan jiru qisaasni akka umriidhaan jiru Amma odooniin waraqaa takka isinii kenne dardarummaa tantee maalitti fixxee hanga hanga muhaadaraa tanaan fixutti itti guutaa jee yoo isinii kenne amma Sheekh ani Itoophiyaa dhaladhee Sadarkaa tokkoffaa namni dirra waa dhufe gaa. Bilaali qara'ee, Jadiida qara'ee, yoo Ciro qara'ee, yoo Baalee Roobe qara'ee, yoo Andanyaa darajaa timirti miskiina wallaahi. Achirraa Maarroo Dabree yuunivarsiitii seenee digirii duraa argadhee achirraa biyya baqaa Keeniyaa dhufnee Akkasii hanga turre turre keeziin tun nu rakkiftee as oofnee achi oofnee afaan wallaallee Rabbi naa godhee guyyaa tokko biyya Kanaadaa dhufne amma eega dhufee amata 10 yoo amata 5 jiruu tana gaari'aa jirra ani fuudhee ilmoo takka argadhe. Amma yoo akkana naan jette amma amma wanni kun waan Rabbii haasawaa jirta moo waan kee haasawaa jirta? Dhuguma baana bara amma wanni wanni Rabbi nu gaafate maaltu jira as keessa? Keeniyatti biyya cinqee gaangansara moo maal jettaniin shokoraa ta'ee halkan qama'ee guyyaa rafaa oolee quxxii jimaa goggogaa san nyaannee ganda qub tokko dhaabne akkana naa himtaam maal naa maal himna mee nuti amma amma mee rabbiin gaa rabbiin waan qumna garii nu gaafata waan gatii qabu nu gaafata. Dardarummaa tee maaliif fixxe yoo jedhan wallaahi qamaanillee dhamaanillee dhuynellee sakraanillee amma sii galee hannellee cabsinellee rabbi nu haa dhiisu ta gaafa ijoollummaa san rabbumaan nu haa araaramu yaa sheekha keenya rabbi irrumaan qaarsatti nu haa taasisu. Amma yoo jenne malee amma haqquma rabbitti amma waan deebifnu ni qabna amma mee. Yaa obboleessoo nuti akkana ture barnoota baratuun bareedaadha. Kun gaarii amma achi andanyaa dhajaa dhaqee marroo qareen kun bareedaa beek. Masgiida kiyyallee jabeessaa, salaatallee jabeessaa, ibaadaa qabadhee, quraanallee qara'ee, ilmi dargaggummaa maalitti fidhee barnootan itti baranne. Ittiin salaanne, ittiin abbanne, ittiin qaraanne. Hawaasa keenya ittiin tajaajille, diin keenya itti khaaddamne. Haga humna teenyatti yaa Rabbii keenya. Diin keenya khaaddamne hawaasa keenya tajaajille. Ashaaraa teenya magaalaa Edmonton irra keenya. Guyyaa akkanaa akkanaatis akkana goone, yeroo akkanaa akkanaatis akkana goone. Kanuma biizii turre Rabbi, biizii teenya san sabbarree bu'aa akkanaa buufnee kana nurraa fedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Tanaaf yeroon tun irra qaalii yeroon salaatanis, yeroon qara'anis, yeroon haffazanis, yeroon hojjetanis, yeroon guddatanis, yeroon yeroo tanaadha. Miizaana eeguu nu barbaachisa. Qaceelloon na hordofaa gara biroo lallaalinaa. Gara biroo lallaalinaa. Miizaana qaba ilmi namaa. Duniyaan har'a nuti jiraataa jirru duniyuma dur namni jiraate har'as jiraachaa jirra. Akkaataan itti jiraannu wal dhabe malee. Gadaa nu dura dabres namni akka isa fakkaatutti jiraata. Horsiisee bulaa, qotee bulaa, daldalee bulaa. Qoonni gaafa san jiru sun har'as numa jira. Duniyaan tun arras sanumaan ijaaramte. Horsiisee bulaa aannan dilli dhuydan kun magaalaa xarafatti achi bayaa horii laala. Qamadii qotamtu laala biyyi tun isirraa haftee namaafuu kenniti. Namni qotu hin jiru as. Hin jiru namni qotu. Anuu qaata argee malee maal isin gaafadhaan. Yeroo meeqa arge tiyyaafuu ani. Qonni yoo dhugaan jiraatte as jirti qonniti. Lukkurraa kaaftee ilaa lubbuutti horsiifamaa jira. Gadaan kun numa jira duris akkanuma ture namni haa wal dhabuu malee akkaatan itti qotan akkaatan itti horsiisan. Namuu jiruu san qabateetuma diin saatiis dalagee sahaaban ati agarte sunis ooyruu qabaa ni qotataa ni naggadaa. Sahaaban warri makka ture kun hundi isaa naggaadeedha. Warri makka magaal biyya naggadaati. Jiddugala daldalaa jedhaniini biyyi makka. Shaami fi Yaman rihlata shitaa'i wassayf Biyya naggadaan Shaamii fi Makka, biyya Hijaaz, Yamanii fi Makka biyya naggadaan wali hiite, Habashaa hanga gahutti. Naggadaa jira biyya tana. Warri Madiinaa khatti Nabiin hijiraa bee sallallahu alaihi wasallam qotee bulaadha. Warra timiraa, warra ooyiruuti. Dalagatee jiraata namni kun. Sanumaa wajji diinsaa qabate. Nuti har'a madaallii eeguu dadhabne. Qajeeloo na dhaggeeffadhu. Miizaana namni dur eegee jiruu isaatis dalagee diinis dalagee waan Rabbiin isarra kaaye ilmaan isaatis guddisee masuuliyyaa isaatiin dhaabbate san dadhabnee takkittii qofa deebine hunda harcaafne jiruu qofa dalaynee jiraatuu qofatti xiyyeeffanne. Abu Dardaa'i ture Salmaan Alfaarisii wajji fira jaala jaala jedhaniin. Salmaan Alfaarisiin kun nama Makka irraa hijiraa ba'e. Abu Dardaan kun immoo jaarsa warra Madiinaati. Jarri kun walis saahiba. Obboleeyyan. Guyyaa tokko Salmaan mana Abu Dardaa ziyaare. Hoggaa ganda Abu Dardaa dhufe Abu Dardaa waan jiru haadha Dardaa arge. Haati Dardaa tuni huccuma akka tokkoo tokko uffata laafaa wayii uffattee jirti. Sayaa haadha Dardaa akkamii jee Salmaan kun walitti dhiyaata namni obboleeyyan akkami haadha Dardaa jennaan yaa Salmaan keenya obboleessi kee Abu Dardaa laysa lahu haajatun fi duniyaa Abu Dardaa waan jiruu duniyaa jedhan irraa haajaa hin qabu. Jiruu duniyaa waan jedhan qaata dhiise Abu Dardaa fagoo dhiise. Sanumaatu akkana nu godhaa jechuu ta'e maanaan. Akka ufitti jiraata namni. Uffanni suni uffata isiidhaan maluumi yeroo sanii. Haganuma Abu Dardaa kun dhufe laaqana dhiheessee fi nyaadhu jeen ani soomanan qabaa nyaadhu jeen hundoo dubbiin asumatti dhufu deemti beeku. Guyyuu soomana kuni beeku. Ani soomana qabaa nyaadhu jenna wallaahi hin nyaadhu jedhu. Yoo na wajji nyaatti wajji nyaanna. Yookaan an beela beela fi mana kee dhufe akka jedhan hin jiru. Nyaata barbaadan dhufe yoo wajji nyaanne wajji nyaanna yookaan hin nyaadhu jeen. Salmaan dirqamee wajji nyaate. Galgala hoggaa ishaa'ii salaatan wudu'ateetuman hin salaata jee lafaa fiige Abu Dardaa dhaabbataa bulaa beeka. Taa'i taa'i rafi jeeni bara. Rafi jee. Xiqqoo ciisee lafaa fiige rafi jeen ammas. Xiqqoo ciisee lafaa fiige rafi jeen. Hoggaa halkan bariisaa achi garagale toora sa'a kudhanii amma ka'i jeen. Waliin salaatan. Dhaga'i Abu Dardaa jeen. Inna lirabbika alayka haqqan. Qajeeloo dhaggeeffadhu waan an siin jiru kana. Inna lirabbika alayka haqqan. Wa inna li ahlika alayka haqqan. Wa inna li dayfika alayka haqqan. Wa inna li nafsika alayka haqqan. Fa'aaxi kulla dhii haqqin haqqahu. Wanni batatata jettu hin jiru. Amma sii galee lubbuun tee haqa sirraa qabdi. Nyaata, dhugaatii, uffatu, filatu, hirriiba gahaa itti rafuu qabdi lubbuun haqa sirraa qabdi. Miidhuu hin qabdu lubbuu tana. Amma sii galee nyaata dhoorkitee, boqannaa dhoorkitee, hirriiba dhoorkitee, uffata dhoorkitee lubbuu miidhuu hin dandeessu. Ibaadaa miti. Lubbuun tee haqa sirraa qabdi. Warri kee haqa sirraa qaba. Jaartiin haqa qabdi. Ilmaan haqa qaban. Haqa Rabbiin sirra godhe waajiba sirraa qaban. Keessummaan sitti dhuftu waajiba qabdi jeeni. Keessummaan namatti dhuftu. Addiyaafatu salaasata ayyaam jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam guyyaa sadii keessummaan haqa qabdi. Guyyaa sadeen kana keessummaa jedhu guyyaa sadii booda immoo keessummaan akkuma warra biyyaati hay hin deemne numa jirtanii jechuullee numa miskiina walaa gala akkasii beek ammallee numa jirtanii jechuun dhufa boodaa beek gizeen jalaa deeman nutuu amma ni deemna boru deemna yeroo sheekh ammallee ni jirtanii odoo jenne jalaa ka'uun dirqama ta'a. Miskiina walaa masii gala. Guyyaa sadi immoo haqa qabdi funyu qorqor gandi tokko keessummaan dhuftee yoo keessummeessuu dide haqa keessummaa san keessummaa yoo ufumaa laaftuu taate malee funyu qorqorii fuudhuu dandeessi fida. Laakiin biyya tanatti gaa kitaaba kanallee waa namatti hin himanii nama galee keessummaan teetis haqa sirraa qabdi. Rabbiin keetis haqa sirraa qaba. Fa'aaxi kulla dii haqqin haqahu haqa hundaa'uu guuti jeeni akkanuma fiiguun hin ta'u. Ganama wal qabatanii nabi bira dhufan sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii kunoo akkanatti Salmaan Alfaarisiin kun natti dhufee qub tokkon na bulchee eda. Akkana naan jee akkana naan jee akkana naan jee. Maal jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salmaan jedhan. Dhuga baana Salmaan jedhan. Shuf hadiisa ta'e amma dubbiin kun beeka. Sirri siin jee Salmaan jedhaniin. Warri keetis haqa qaba. Rabbiinis haqa sirraa qaba. Keessummaan haqa sirraa qabdi. Namni si dubbisuu dhufe haqa sirraa qaba. Fa'aaxi kulla zii haqqin haqqahu ibaada jechuun tanaatu ibaada. Haqa warraa eeydee, haqa maatii eeydee, haqa ruuhii teetii eeydee, haqa hawaasni sirraa qabu eeydee, haqa keessummaan sirra dhuftu eeydee, haqa firaa eeydee, ka haadha abbaa eeydee. Masii gallee dalaydeetis jiraattee, diiniifis dhaabbattee Kanaatu Islaamummaa jechuun tana. Takka qofa keessaa fuudhee namni ilmaan qabnaa, hoojuun qabnaa, jiruu qabnaa, biyya sanatti dalagan malee hin jiraatani. Dalagan malee hin jiraatan. Abbadan malee, salaatan malee ni jiraatan. Akkasii beeka. Hunda haqa kennuu barbaachisa. Tana naa qabadhaa ijoolleen akka gaarii dargaggeessa. Kulli haqaatiif haqa nama kanaatu muslima sirriidha. Muslima guutuu jechuun nama kana. Madaallii yoo'aa'u miizaana eeguu dadhabne jihaa tokko qofa gorre nuti. Jihaa lubbuu teenyaa qofa gorre nuti. Malli haaza diini eenyu qaba diin kun abbaa eenyu qaba akkas taate eenyu qaba. Gaafa biyya jiru san wal jala dheessullee ni mala. Manguddoo hedduu jira. Darasootaa fi sheekota baay'ee jira. Ka masgiida guutee nurraa salaatullee ni jira. Amma eenyutti dhiifna amma nuti hoggaas jiru. Yeroon dargaggummaa yeroo tana. Kana qofallee mi ibaadan yeroo tana keessatti godhan ibaadaa yeroo biroo wajji ibaadan dargaggeessaatii fi ibaadan jaarsaa jidduu garaagarummaa guddaa jira. Jaarsi bar dirqamumaa ibaadaa godhu qaba. Maal godha silaa? Maal godha silaa jaarsi xorataan kun? Yoo salaanne, yoo salawaatan buufne, yoo qura'aanan goone maal godhuu deema silaa? Maal godha? Yoo jaarsa dhugaan Rabbitti amane taate, yoo jaarsan amaniin taate immoo xoorataa isaa booda bakka itti waa dhuganii fi bakka itti waa xuuxanii fi bakka deemee hanga hafe fixa xoorataa kiyyan fixa jee Afrikaa sanatti deemee waan qabu duguugee fixaa beeki jaarsi Rabbi hin beeyne. Yoo jaarsa Rabbitti amane taate immoo maal qabda salaatu qabda salawaatu qabda tawbatu qabda gama Rabbii keetii fuula itti deebuu qabda. Ibaadan dargaggeessati ibaadan darga jaarsaa tokkoome. Nama torba Rabbiin gaaddisa arshii jala teessisaa jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torban san keessaa tokko dargaggeessa ibaadaa Rabbi irratti guddate. Umrii ta'e ibaadaa irra guddate. Alhamdulillah jemee yeroo biyyi teenya hawaasni keenya hawaasa diini salaata yeroo kam eegallee hin beeknu amma namni garii ni beek namni salaataa jedhee nuti cinqamillee hin jiru beek. Mee ati umrii tee keessaa salaata yeroo kam eegalte yoo jedhan an amma himuu hin beeku beeku. Yoo dhugaa feete. Hin beeku. Akkanumatti namuma salaatu. Ganduma salaatu keessa guddadhe, kanuma salaatu arge malee guyyaa kam gandi na cinqamee salaataaf na rakkatanii guyyaa kamiin eegalellee hin beeku beeku. Namni kun diini guddate hundi isaatu. Washaabun nasha'a fi cibaadatillaah. Dargaggeessa ruuhii isaa qabee, qajeeloo na dhaggeeffadhu. Dargaggeessa ruuhii isaa qabe waan isiin feeturraa. Haala amma nuti keessa jirru kana keessatti lubbuu isaa qabee, karaa Rabbiin jaalatu irratti qabee, masgiida jala dheeysee, Qur'aana jala dheeysee, dargaggeessa isa fakkaatu ka Rabbi gabbaru bira dheeysee, ciniinnatee, sabbaree, Yeroo tana ibaadaa Rabbi irra dabarse Rabbiin warra gaaddisa arshii jala taa'urraa tokko isa godhe. Maaliif? Gatii kafale namtichi kun. Gatii kafale. Dargaggeessummaa irratti gatii kafaluun amma waan isin keessa jirtan kana amma ani hiikkaa godhuu na feesisa. Amma kun akki nuti itti amma jirru, amma akki dargaggummaan harkaa nu qabu, rakkoo nuti amma keessa jirru tana, waan ijaan laallu, waan gurraan dhageenyu, haala nu mudatu kana amma akkan isinii hiikuu barbaachisaa hoo? Hiikkaa fedhaan jee? Hiikkaan fedhu. Kana keessa ciniinnate, kana keessa sabbarte, ibidda kana obsite. Ibidda kana keessa dabartee ibaadarra ciniinnatte. Guyyaa qiyaamaa warra gaaddisa arshii jala taa'uu Rabbiin si godhetu. Akkana nuun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hedduu xiyyeeffannaa kennan dargaggoota irratti. Yaa ma'ashara shabaab man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwajanii labsii baasan. Yaa dargaggoota, namni fuudhuu dandeessan fuudhaa jedhaniin. Namni jaartii bulfatuu dandeessan. Nam tokko fuudhuudhaaf maal argatuu qaba biyyi tanatti? Maal argatuu qaba biyya biyyuma fedhettu? Mana, hojii, waan guyyaa fuudhaa shari'allee mi beekisu. Namummaa aadaa godhate. Shari'aan mahrii goote. Hormaata wajji hora jaarsaa jaartii achi booda. Hariiroon jidduu haadha fi abbaan aangoon isaanii bakka kanatti ijoollee tana karaa nagayaatiin walitti fidanii mahrii fuudhanii nikaa godhuudha. Hangana aangoon Rabbiin si kenne. Ittiin naggadii fi ittiin nyaadhuu fi ittiin laa. Kuni waan namni karaa godhate. Labsii baasanii fuudhaa janiin. Fuudha namni fuudhe ijji isaa qaqqabamti, ija hin babaasu. Masii galee ija babaasuu ni beektaami? Ija hin babaasu, ijji gad jetti. Badirraa ni tiiffama. Namni wayta fuudhe diin isarraa cinaa ol seef ta'eef jedhan. Cinaa hafe san keetti Rabbi haa sodaatu jedhaniin. Cinaan tokko seef sii ta'ee jira. Hanga hafe keetti Rabbi kee eeggatte. Yoo danda'uu baattan soomanaa jedhaniini. Gadaan namni harkaa waan qabu, jiruun namaa qaaliidha, akkaataan jiruu jabeenyaa namni fuudha dhabdanii fuunni xiqqoo isinii ulfaate. Intala takka yoon fuudhe akka itti bulchu hin qabu jettanii sodaattan soomanaa jedhaniin. Soomanni fedhii namarraa cabsaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hedduu dargaggeessatti xiyyeeffatan. Bakka jabduu beeki beekti tun. Namni bakka tana dogoggore. Keellaa dargaggummaa tana keessatti yoo sarara gad lakkisan. Na dhaggeeffadhu qajeellotti. Bakkiti walii lamaa beeka. Namni har'a yeroo dardarummaa kanatti baaburri isaa hadiida irraa bahe. Masii galaa. Karuma fedheen waa ta'u. Guyyaa kam namtichi kun as deebi'a Rabbuma tokkichaatu beekaa beeka. Fashalli bakka tan akka fashalan umrii nama wajji deema. Sararan cabsinaa. Yeroo teessan tana barattoota barnoota jabaadha. Barnootan heewasama, waan guddinaatiin heewasama, sagantaa karoora kaaya, kanarraa hogga hojjettanii hojiirraa baatan barnoota, hogga barnootarraa baates dubbisuudha, hogga dubbisuurraa baates kanumaan yeroo teenya biizii goona. Hulaa biroo ofitti hin bannu. Hulaan biroo yoo banamte umritti hin cufamtu. Yoo takka sarara kanarraa utaalte umritti namni cufu hin jiru. Tuun kunnaan tuun kunoo tuun kun namtichi tasbii fuudhee tuun kunnaan tuun kunoo tuun kunnaan tuun kunoo tasbiin addan dhaabbattu. Hogga asii naannoo isheetuma deemu tuun kunnaan tuun kunoo tuun kun akkasii badii ni beeku. Hogga namni badii takka dalage badii lamaanii yaamti jedhan badiin. Badiin badii yaamti. Maasiyaan maasiyaa yaamti. Hogga ati tanarraa baate Anuu milkaayoo koottu jettiin tanaatu sii dhaabbata dhufe. Hogga tanarraa baate taantu sii dhaabbata. Jiruu duniyaa keessatti uquubatu duniyaa Rabbiin gabricha duniyaa gubbatti wanni inni adabuun eega takka maasiyaa eegamne sansalata maasiyaa keessaa bahuu hin danda'u. Jazaa'ul hasanati fi duniyaa keessattuu odoo akhiraa hin ta'in jazaan toltuu ati dalee duniyaa keessatti hoggaa toltuu takkarraa ati baate toltuu lamaanii jira. Hoggaa tanarraa baate taantu dhufa. Hoggaa tanarraa baate taantu dhufa. Sansalata kana seente jechuu atis. Kararraa hin bayinaa. Hadaraan dogoggorina. Hanga Rabbiin guyyaa tokko isin fuusisutti qabattoo teessan jabeessaa. Eegala afaan Oromoo qabattoo jabeessaa jechuun kana maanaa ni beeytame mudhii tantee bakka agartetti mudhii hiikkataan deemin. An si himaa beek mudhiin hiikin warri mudhii hiikkate hundi ni fashale. Asii galaa jabeessiif qabattoo. Saahibni kee daftara kee qalama kee. Afaan Oromoo ni beektaa? Saahibni kee daftara kee qalama kee. Ijoollee dargaggeessa babbareedaa kana wajjin saahibiin jechuu kiyyaami. Saahibummaan dhiiraa fi dubraa Asii galaa akka shari'aa Islaamatti guyyaa gad taa'anii annikaahu sunnatul anbiyaa'i wa fi'lul atqiyaa'i wa junnatun min alfahshaa'i wa aadaabun min rabbil ardi wassamaa'i yaj'alul ba'iida qariiban wal ajnabiyyayni nasabaa jedhe khabiirri gad taa'e. Zawwajtuka alaa maa amara Allaahu bihi min imsaakin bima'ruufin aw tasriihin biihsaan berri achi booda saahibummaan yoo ka afaan Oromoo sii galu taate afaan kitaabatis ka sii galu yoo taate guyyaa adii kana gattaanii abaluu abaluutu intala abaluu fuudhe ar'a cidha abaluuti ar'a intala abaluu heeruma ar'a abaluu fuudha halaal guyya qalan jeberri Alfa sallallahu alayka ya Muhammad salawatullah alayka nabi Muhammad basa intala jala kana kana shari'aan afaan Oromoo sii gala kana diin jechuun gurra babaasanii ganda keessa olii gad fiiguun aadaa warra birooti malee aadaa islaamatiin Jaalala guyyuma heeraman feestaala irraa baqaysan haarawa ta takka harki hin tuqin irraa dhoosan guyyaa guyyaa ililil nuti jenne booda. Eega khabiirri wa junnatun min alfaashaa'i wa aadaabun min rabbil ardi wassamaa'i khabiirri mataatti lule booda. Masii galaa achi booda haarawatti jaalala miikaa irraa baqaysan. Waan alatti carqaawe manatti hin galan kolkolaw. Masii galaa. Dullattiin Salaattee dhaabbattee attayyaata qaraate. Yoo taphaa ta'e. Attahiyyaatu almubaarakaatu salawaatu jette dullatti. Miciyyoon bira jirti. Yaa akkoo yaa ayyo guddoo. Waan taa'anii qara'an dhaabbatatti qaraate hoggaa gattee ise maal qara'uu deemta jette. Masii galee attayyaan silaa eessa qara'ama? Eessa qara'uu attayyaan? Isin lamaan hin baane. Attayyaata eessa qaranii hin jedhe. Taa'anii qaran. Dullettiin attayyaata dhaabbata qaraate. Miciyyoon yaa ayyo guddoo yaa ayyo guddoo waan taa'anii qaraan dhaabbattee qaraate hogga gattee isin maal qara'uu deemta jettee. Waan eega annikaahu sunnatul anbiyaa eega kabiirri je'ee booda eega ililili ayyo guddoon jette booda hojjetan Alatti yoo eegalte booda maal qara'uu deemta? Akka gaariitti ufti isaa. Tana wanni gaaddisa arshii jala taa'a wanni nabiin jeen kanaaf sala dargaggeessi ibaadaa keessa guddate. Akka gaariin naa jabeessaa. Waajiba rabbiin nurratti godhe jabaadha. Khamsu salawaatin fil yawmi wal layla. Salaata shanan halkanii fi guyyaa keessatti. Akka gaariitti wanni irratti eeggannu tokko isa kana. Bakka feene jiraannus. Baatii Ramadaanaa soomana zakaa hogga horii dalaydanii maallaqa argattan hajjii inshaallah hoggaa maallaqa argattan Lamaan kun horii maallaqaa wajji wal qabata, zakaa fi hajjiin. Nama dalagee maallaqa fidee zakaa baasa. Nama dalagee maallaqa argatee hajjii dhaqa. Salaataa fi soomanaa fi shahaadaan yeroo hunda nu wajji jirti. Naamusaa fi adabni Islaamaa akka gaarii cimuu qaba. Naamusaa fi adaba, al-hayaa'u min al-iimaan. Hayaa fixataan deemnu, kabajaa fixataan deemnu. Kabajaan akka jirutti Islaamummarraa, al-hayaa'u min al-iimaan. Nabiin akkana jedhan, hayaa fi kabajaan iimaanarraa jedhan. Alaa laa iimaana liman laa hayaa'a lahu jedhan. Namni hayaa kabajaa hin qabne iimaana hin qabu jedhan. Shiifa yaafannee nama badee wajji baduun hin barbaachisu. Warra gannaqate wajji gannaqatuun, warra fiigee wajji, warra ol suuqqate hunda wajji ol suuqqatu, ka ol suuqqate gartuu asuma suuqqatu, ee miskiin, amma sii galaa. Nama ati nama kaayoo qabda, amantii qabda, Islaamummaa qabda, diin qabda. Nama diin hin qabne wajji wal hin fakkaatu. Namuu kallattii ofii qaba. Mucaa tokko naa hime, waggaa mana barnoota irraa gabbaane, ijoollee gurguddoodha. Mana barnoota irraa wayita gabbaane namni tokko tokkotti wal qabatee deema isa malee. Masii galee waan hin jeekon. Namni lama lamaan wal qabatee deema jechuun maal jechuu maanaan? Gurbaa tokkoo fi intala takka, gurbaa tokkoo fi intala takka hanga boqonnaa lamaanii qaraatitti ol deebi'an akkasitti deeman jedhe. Ana qofaa kophaa deeman jedhe. Akkam hagam takka rakkate namtichi kun? Maal taate ati naan jeen, ati maal, ati nama hin qabdu, nama hojii deemtu hin qabdu. Waan sana hin qabdu. Amma akka haga maqaa dha'uu gowwaadhaan hanga maqaa dha'uu feetanii amma. Ni beektanii beekam irra qaqqabdanii beek. Maal taate ati abbaa naan jeen, maal taate namni tokko tokko. La lakki, an amantiin tiyya naan hayyamtuu jeen jedhu. Shuf, mucaan sun dhiiraa beek, amma daawa godhu mucaan beek, himuun fedhu maqaa isaati. Waan inni keessa dabre laal ibidda. Hogganaan akkana taa'ee gorsa. Ah, yaa sheeka keenya. Bar waan amma nuti haa ati nuu haasoytu tana nuti kallattumaan laaluu jirraa bannaan jee. Waan ati amma akka gaybiitti himtu kana nuti bar kallattumaan laaluu jirraa naan jee, wallaahi. Ibidda akkam keessa dabre ijoolleen sun. Alhamdulillah, hundi isaanii diinirra jiran, hundi isaanii da'awarra jiran. Biyyi isaan itti an amma sii himu tunis biyyuma ollaa keessaniiti. Ni danda'ama, ni danda'ama. Uftiisuun ni danda'ama sheeku akka kana keessatti, ee ni danda'ama. Akkam Rabbiin nama tiisa. Yoo ati karaa seente Rabbi si tiisa. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. تخ ربي وجه جرا. من دع من ترك لله شيئا، nama Rabbii jecha waan tokkorraa uf qusatee dhiise.